Akka sagalee Waaqayyo isin dubbisa, akkuma dhaabattanii itti faarsaa 58 lakkoofsa 9 akkas jedha. Warra akka qoraatti isin waraanan xobbee yookaas qancaraa yoo ta'an iyyuu, utuu isaan hin beekiin inni haree isaan hin balleessa jedha. Warra akka qoraattii isin waraanan maaliin maal jedhe? Xobbee fi qancaraa. Mee waan qancaraa isinitti haasawaa dhaabadhaati. Qoraattii qancaraa gaafa agartan hadhaa'aa qaba. Agamsa warri beektan. Qoraattii agamsaa gaafa laaltan, namni kichuu ishee yoo ta'e hin cabsita yoo dhaabatte iyyuu. Qancaraa taanaan garuu caammaa uree, soolii uree, kaalsii uleetu dhufee miilla kee keessa seena. Gaafa utuma deemtuu deemtuu gaafa irra dhaabattu, otoo hin beekiin a'aa jetta. Maaliif? Qancaraadha waan ta'eedhaaf si waraana. Eenyu akka ta'e hin beeku. Dhaloota baay'ee kan naafessa si bukkee ga'ee caba dhiiga Qaraaniyo irraan. Hee, nam tokko iyyee ameen haa jedhu. Qancaraa qoraattii gaafa laaltan, yoo harka si waraane maal godhaa? Si dhukkubsa, si dhiigsa. Yoo miilla si waraane maal godhaa? Si dhukkubsa, si dhiigsa. Hadhaa ta'aa jedhu warri keenya dur. Dhugumas immoo hadhaa ta'a. Har'a si waraane yoo ta'e, waggaa 2n har'aa iddoo inni si waraanetu deebi'ee sitti ka'a. Waggaa har'aa si waraane yoo ta'e, waggaa 2n har'aas bara eeggatee, yeroo eeggate sitti ka'a. Ati qoraattiin si waraanne, kan si waraane waggaa 2n har'aa. Waggaa 3n har'aa, waggaa 10 har'aa garuu maal ta'a? Deebi'ee kulkulfatee ka'a. Har'a eenyu akka ta'e beeku, mandhee isaa buqqaasa Waaqayyo. Waldaa kanarraa iyyuu buqqaa. Mana keerraa iyyuu buqqaa. Laf godhii ameen jedhee ayyaa. Hin buqqaare, hin buqqaa galgala kana. Deddeebi'ee kan sitti ka'u dhiiga walichaan buqqaaseera. Harka mirgaa darbadhu, jakka irra buusi, na keessaa buqqaa'edha ayyaa. Gaa'ila keerraa, carraa keerraa, mana keerraa, as qaba harka mirgaa, nama dhibbaaf jaarraa buqqaaseera dhiiga Qaraaniyoo irraa. Ralabagantuu ralabababoos. Qoraattiin qancaraan amalli isaa bulee namatti ka'a. Turee namatti ka'a. Ralabagantuu ralababoos. Warra mana makala labaduu labababas. Irraanfadheera gaafa jettu sitti haareffata. Na dhaga'i, gara koo laali. Darbee gaafa jettu sitti deddeebi'ee, milkaa'ee gaafa jettu qabeessi kuffisee, har'a Waaqayyo akka jedhe, xaban sirraa godhaa jedhe. Xaban sirraa godhaa jedhe Waaqayyo. Xabnarraa jedha kan jedhu ameenaa jedhaas. Amantiidhaan kana booddee na waraanu jedhaa iyyaa. Hin amantaa? Caammaa sirraan dhumne miilla kee hafuuraatti kaa'eera. Miilla kee jireenyaatti kaa'eera. Warra amantan fiigicha haaraa eegalaa dhiiga olichaan. Mee na waraanu kana booddee jedhaa socho'aas. Nama dhibbaaf jaarratti Waaqayyo hafuura mo'ichaa dhangalaasa naan jedha galgala kana. Qancaraa gaafa argitan bulee namatti haareffata. Hin tura, hin bula, dhuldhulfatee deebi'a. Na amanaa, baay'een keessan kisaaraa waggaa 5 har'aa kasartanii nama har'aatti fayyuu dadhabdan. Abaarree waggaa 2n har'aa abaaramtanii nama har'aatti fayyuu dadhabdan. Digimtii waggaa 5 har'aa sirratti daggamamee nama har'aatti sammuun kee fayyuu dadhabe. Waan ta'e tokko si waraan akka jedhe Waaqayyo isarraa sinii kadhe galgala kana. Isarraa sinii kaa'edhe Waaqayyo galgala kana. Haaraalaa baadiyyaa baas. Nama sin bukkee jiru akkatti qabaate irraa isaatii Waaqayyo irraa sii kaadhaane. Qoraattii si waraane sanarraati jedhaane. Iyesuus jedhaa iyyaas. Si hiika jedhaa iyyaa. Si hiika jedhaa iyyaa. Kan amante mana kee ni hiika galgala kana. Carraa kee ni hiika. Hojii kee ni hiika. Bara kee ni hiika. As qaba harka mirgaa, hiikeera. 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 Hiikeera dhiiga Yesuusin. Oh. Mee sadhumaa sitti dubbadha. Abbaan ogeessi yookaan haati ogeettiin maal gooti beektu? Nama akkasitti waggaa eeggatee, bara eeggatee, ji'a eeggateetti ka'uu waan biraa miti, nyaata nyaachifti. Hafuurri qulqulluu waa afaan si haa ka'u galgala kana. Bakka mucaa koo akka hin rakkifneef, lammaffaa akka ittiin deebineef jedhaniitu yookaan hoolaa qalanii, yookiin handaaqoo qalanii, yookaan achi immoo dhadhaa kana waa sukkuumaniitu nyaata jabaatee si keessaa baasu si nyaachisu. Giddiimaan nyaadhu siin jedhu, nyaatta otoo si dhukkubu. Asii miilla madaa qaqqabachaa, asii immoo nyaatta, dirqamaan nyaattee nyaatta otuma jettu utaalee si keessaa ba'a. Amma waa'ee foonii haasofta, waa'ee fuuraa haasaan jira. Amma na harkaa fudhachaa kan jirtu utaalee mana keedhaa ba'a dhiigalichaa. Nyaanni kana qala jiraare, as qaba harka mirgaa. Waan umurii malee si naafessuuf kan irraa si hiikeera. Si hiikeera. Si hiikeera. Si hiikeera dhiiga hoolichaa. Mee innaafadhu jedha ayyaat. Dargaggoota 39 gubaa'ee kana walakkaadha. Hudhaatti hambisuudhaaf waan qabatedha Waaqayyo. Hudhaatuu isaan qaba galgala kana jedhe Waaqayyo. Tokko lutaalee ameen jedhe. Isa hudhaatuu si qabe sirraa qaba Waaqayyo galgala kana. Na dhagaa waa'ee qoraatti. Egaa Waaqayyotu jedhe. Waaqayyo jedha, otoo inni hin beekin maal godha jedha? Sinirra halee hin balleessa jedha. Maayidha Isaayyaas 27 lakkoofsa 5 qabdanii gaafa dubbiftan. Waaqayyo yommus jedha, waa'ee iddoo dhaaba wayinii kanaadhaaf wal jalaa qabaatii weedduu weeddisaa jedha. Ani Waaqayyo eegduu isaati jedha. Halkaniif guyyaa isa nan eega. Namni tokkollee akka isa miinetti maal godha jedha? Nan isa eega jedha. Yoomiif yoom? Halkaniif guyyaa. Ani jedha, bishaan isa obaasa jedha. Ameen jettu. Kosorruuf qoraattii yoo jiraatan immoo jedha, lolan itti kaasaa, dafeen immoo abiddaan gubee barbadeessa jedha. Warra naannoo kee jiranitti galgala kana murtoon tokko murtaa'eera dhiiga hoolichaa. Way way, as qaba harka mirgaa. Kudhaama baatee gibbii kee kan gale, digimtii baatee si wajjin hojii hojjechaa kan oolutte, har'a Waaqayyo waa faradeera. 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 Harka mirgaa ol kaasa, isa na qabuuf jedhe Waaqayyoon qaba jedha ayyaas. Hiikkattee baata abbaan taate galgala kana. Labara diboo sandala labadiyaa. As qaba ameenii kee xinneessiin, isa si qabuuf jedhutu qaama galgala kana. Hidhaama galgala kana. Waaqayyo maa jedhe egaa? Ani jedhe, abiddaan maalan godha jedhee, dafeen immoo jedha, kan sin dhibu. Yoo qosorruuf qoraattiin naannoo isaa jiraatan immoo jedha, ani dafee abiddaan gubee isaan barbadeessa jedha. Nan barbadeessa jedha. Kan si balleessu haa barbadaa'u irraa qabee dhiiga hoolichaa. Waa laman sii kadhadha galgala kana. Kan ati beektus, kan ati hin beeknes irraa si haa hiiku Waaqayyo galgala kana. Mee harka mirgaa ol kaasaa, isaanii beekuus jedha ayyaat. Isaan hin beeknes Waaqayyo na hiika jedha ayyaa. Nan hiikamaa jedha ayyaat. Carraa kee hiikeera galgala kana. Fayyaa kee hiikeera galgala kana. Umurii kee hiikeera galgala kana. Warra mata sin hiikeera dhiiga qaraanii irraa. Haleluuyaa. Waan yaaddu yaadi gaasa dhumaa galgala kana. Maaltu deddeebi'ee sitti dhaga'ama? Maaltu deddeebi'ee si waraana? Maaltu deddeebi'ee si qaba? Namoota tokko tokko deebi'ee kan waraanu umurii dargaggummaati. Hidhaa kan itti ta'e nama tokko tokko yakka cubbuudha. Kan warra tokko tokko immoo abaarsa hafuura hamaadha. Kan tokko tokko immoo abjuu halkaniidha. Kan tokko tokko immoo milkaa'insa gaa'ilaan qabu, hojiidhaan hin milkaa'u. Kam haa ta'u kam kan si waraane? Qoraattichi qancaraa haa ta'u xobbee, lamaan isaatti murtoon murtaa'eera. Sirraa adda ba'a dhiiga qaraanioo irraa. Jedha, qancaraa ta'uu jedha Iyyaas. Xobbee ta'uu jedha Iyyaa. Waaqayyoon koo irraa na hiika jedha Iyyaas. Yoo amante hin fayyita galgala kana. Ani kaanserirraa jechaan jira miti, bichaa miti, galgala kana gaa'illi kee hin fayya. Abjuun kee hin fayya. Sammuun kee hin fayya. Barri kee hin fayya. Warra matan fayyaa dhiiga qaraanioo irraan. Fayyaa! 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 Harka bitaa mirgaa darbadhaati, Waaqayyo lamaan isaarraa iyyuu na hiika jedha ayyaa. Har'a sittan dubbadhe, guyyaa tokko dhugaa baatuu taata. Achittan dhaga'e, Waaqayyo qoraatti qancaraaf xobbeen sirraa kutanaan jedhe, narraa kuteetta. Dafeen jedhammoo. Dafeen jedha. Isaayyaas keetti nan barbadeessaa jedha. Faarfannaa keessa tomaa jedha, utuu isaan hin beekin jedha. Ati waa beekta galgala kana. Murteeffattee dhufteetta. Inni maqaa kenne hin beeku, galgala kanatti murtaa'eera maqaa Yesuus. As qaba harka bitaa mirga, waa kan hin baanne. Abbaa sin amanaa. Dhaloon as gale kun hidhaa kamirraa haa hiikamu galgala kana? Waan beekan irraa haa hiikamani. Waan hin beekne irraa haa hiikamani. Waan yaadaan beekan irraa haa hiikamani. Waan yaadaan hin beekne irraa haa hiikamani. Simadhu, haa hiikamani Yesus. Haa hiikamani. Haa hiikamani. Haa hiikamani. Haa hiikamani. Si'a sadii amanteen, ilma Waaqayyoo na hiikeedha ayyaa. Ilma Waaqayyoo na hiikeedha ayyaa. Ilma Waaqayyoo na hiikeedha ayyaa. Fayyaa kee nan hiikaa. Carraa kee nan hiikaa. Umurii kee nan hiika. Waan si waraane waraaneera. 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 Ol kaasa harka bitaa mirgaa kadhadhaa. Mana keerraa, abjuu keerraa, gaa'ila keerraa. Woo, kan amante amma iyyee lafa dhaa harka keerraa. Rabagantuula rabasode kerebo holodobo saya. Ol kaasa harka lamaan abaabiliidhaan akaakiliidhaan faana kee dhaatee waan si waraane Waaqayyo hin waraana. Araameen jedhe hin waraanama. Hin waraanama. Hin waraanama. Qancaraa sana Waaqayyo sirraa muqaasa. Xobbee sana Waaqayyo sirraa galaafata. Ol kaasa harka bitaa mirga irra buusaa gidduu galaa galgaa'onnam. Hin si tuqu harki Waaqayyoo. Amma hafuuronni dhaabachuu dadhaban jiru gubaa'ee kana walakkaa. Du'aaf kan nama kaadhimmate. Itti bu'aa hafuurri qulqulluu nama sadii akka addaatti itti bu'a harki Waaqayyoo. Obbaachuu dadhabu. Hin milkaa'in. Nama hin ta'iin. Hin darbiin. Afaan guuttee hin nyaatiin. Maaddiin hin qajeeliifiin. Jedhanii waraananii amma iddoo jiruun gadooda. Hin milkaa'in. Biddeen ishee fiixaan hin ba'in. Cabaa ta'u carraan ishee ittiin jedhani. Cabaa ta'u carraansaa. Agaagulii goonaanii. Karaa walakkaatti hambisnaanii. Galman ga'u bo'aaf. Hiriyyaa qixxaateen deemiin. Miilla isaa naafessina. Umurii malee dulloomsina. Dulloomaa jireenyaa goona ittiin jedhe hudhee qabateera. Ilaa. Ilaa ergamaa Waaqayyo muqqaasa keessa. Yes, ol kaase, ol kaase jedha. Dhayi lafaan, dhayi lafaan, dhayi lafaan. Yaarraa. Wey, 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 wey. Gahi lafaan, lafaan, gahi lafaan, gahi. Hafuura carraa namaa waraane. Ol kaasa lama tafa gubaa'ee kana walakkaatti ammayyuu. Du'a jiru hin beeku. Abjuu ijoollummaa jalaa waraanan. Carraa ganamaa waraanan. Hin milkaa'in ittiin jedhan. Kan ishee kanuma agaagulii taateetti. Milkaa'inni gabaabbateera. Hin milkooftu karaatti hafteetti ittiin jedhu. Tokko argaan jira gubaa'ee kana walakkaatti. Itti dukkanaa'eera. Itti dukkanaa'eera. Akkas jetti yeroo baay'ee. Kana booddee naa bari'a jedhee abdiin qabu. Bakka ankoo dhumateera. Sanyii maan milkoofneen beellu. Ani koo immoo yeta baasee ta'e keessa ba'aa ta'e koo immoo umurii ijoollummaatti na galqabee gadi tokko. Iddoo jiruun beeku raasee lafaan naa eegaa. Abdii kutachiiseera. Dhayi lafaan. Fixeera carraa harkatti dhayi jedhe dhayi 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 dhayi. Baay! Dargaggeessi tokko arga gubaa'ee kana walakkaatti. Dargaggeessi tokko argaa jira gubaa'ee kana walakkaatti. Iddoo jiruun beekunnis sammuu qabaniiru. Hadoochanii qabaniiru. Afura digimtiiti. Warra carraa namaa gurguran naan jedha afura qulqulluu waan isaan beeku. Warra carraa namaa dabarsan afura dabtara maatisii irratti hojjetamedha. Dabtara herreegaa irratti hojjetame. Harki bitaa mirgaa olaa ka'u. Warri kun amma warra jalqaba kana hiikama waan ta'eedhaaf. Gidduu galaa galgaan. Dabtara maatisii irratti itti naggamani. Waggaa dheeraa bara dheeraadhaaf ijoollee baay'ee gatii kaffalchiisan. Dargaggeessi kun akkas jedha yeroo mara. Adeemee adeemee as ga'ee bishaan baranaa kana nan sodaadhee jedha. Gidduu galeessa namaan argaan dargaggeessa kana. Adeemee adeemee bara kana waan isaan beeku baay'een sodaadhe jedha. Hin sodaatammooti. Akka waan du'u du'utti dhaga'ama. Ilaatti bu'eera firri Waaqa iddoo jiru hin beeku na'eera baay'ee na'eera. Gaafan akkas jedhe baay'eedhaan waan isaan beeku bishaan baranaa baay'ee sodaadha jedha. Namatti illee himachuun saalfata garuu xinneessee akka qoosatti haasa'a. Hin ulfaatti barri kun jedhee haasaa namatti. Onneen amantii isaa dhaameera. Iddoo jiru hin beeku ilaala namoonni harka kee keessa lafadhaa. Baay! Ilaa! Ilaa! Tokko safeera garuu iddoo jiru nama gidduu galeessa akka magaalaan argaa qabaamee nama qabdan akka magaalaa wayiin argaa gahi lafaan gadhiin gahi lafaan isas. Tokkos gidduu galaa. Ila namni kun hiikamuunsaa amma waan ta'eedhaaf kan hafuurri ifadhu naan jedhu amma. Tuuti kan isaa qabdee ifachaa jirtu kan kee siikeedha maqaa Yesuusiin. Mirkaneessi giddiin qabiin kan kee siikeedha maqaa Yesuusiin. Kan kee siikeedha maqaa Yesuusiin. Qabaa wali maqaa isaa milikkita kan ta'uu fi yeroo waa dubbisu qabaa baasaa. Kottu yaadin qabaa nama qabdan olma kaasaa. Wanta isa hidheerraa hiikeera maqaa Yesuusiin. Namatti qabde kana hiikeera. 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 Raasa harka bitaa mirgaa ofii keessanii ani hiikameera jedhaayya. Jedhaa, ani hiikameera jedhaa iyyaa. Karaatti nafu jedhaa iyyaa. Abjuun koo naa qajeeleera jedhaa iyyaa. As diriirsi harka kee bitaa mirgaa. Maqaa Kiristoosiin waan si waraane kamirraa si hiikeera. Si hiikeera. Si hiikeera. Si hiikeera. Si hiikeera. Sagalee gabaatiin ani hiikameera jedhaa iyyaa. Dubbadhaa, ani hiikameera jedhaa iyyaa. Ija keessaan banadhaa, nama sin bukkee jiru qaba akkas jedhaanii, xobbees haa ta'u qancaraa jedhaanii. Harraa kaasee jedhaanii. Si waraanu waraanta jedhaanii. Hin amantaa? As qaba harka kee mirgaa. Lafatti dhaabatte kana booddee hamaan dhaabachuu hin danda'in golichaan. Qabaa kee keessatti daaraa godheera. Daaraa godheera. Daaraa godheera dhiiga Yesuus. Wanti nama baay'ee waraane karaa hambise sin danda'u irraa kaas. Hangafaaf quxisuu hiriyyaa kee baay'ee kan waraanee karaa hambise sin danda'in raawwate. Sin danda'in dhiiga karaanii irraan. Waraanamee nafu jedhaayyaa. Fayyisaan koo Yesuus na fayyiseera jedhaayyaas. Haleluuyaa. Akka borofaa utaalta waggaa kana keessa. Simadhu amantiidhaan, barumsaan haa ta'u. Hojiidhaan haa ta'u. Ahaa, qabxiidhaan haa ta'u. Tajaajilaan haa ta'u. Akka borofaa utaaluu si eeyyamameera irraa kaas. As qaba harka mirgaan, nama lama bakka isaanaan jedha Waaqayyo. Kaasaa waggaa 5 utaalchiseen biraan gaadhe Waaqayyooti. Kaasaa waggaa 5, dhamaa waggaa 5, dafqa waggaa 5 hin bibittinnaa'e walitti qabeen badhaasaan jedhe Waaqayyooti. Harka kee haa galu dhiiga qaraanii irraan. Haleluuyaa. Qabaa nama sin bukkeetiin barfatee nafuu jedhaatti dubbadhaa. Waaqayyo jedhaani. Ariifatee kaasaa kee kaffala jedha. Inni isaan lafaan dha'e lafaan isiin isaa dhawameen jedhe iyyiti. Fidii nama muqicha isa kufe sana, kottu obboleessoo gara koo. Kottu, kottu, kottu adiin. Awwaa amaneera har'a. Biiroo taa'ee kana raajaan oletoon kadhadhus qancaraa haa ta'u xobbee nan danda'u irraa kaasee. Ilillee guddaan galateeffadha warri gammaddaan. Yesus Kiristoos. Ka'e lafaan. Ka'e lafaan. Dhiiga kasul kasul kasul. Kottu gara kottas. Iska harka kee lamaan isaa. Jakee bani gara koo laali. Humna maqaa Yesuusin hafuura abaarsaa. Taa'irra. Yaa'i. Gadhiisin jedhe. Gadhiisin jedhe. Gadhiisin jedhe. Gadhiisin jedhe. Gadhiisin jedhe. Gadhiisin jedhe. Harka isaa gadhiise fuudhu digimtii. Gadhiis. Gadhiis. Digimtii irratti hojjetan baabbicha irratti. Daf. Mormaa ol ajjeefne irra yaadaaf yaaddoodhaan. Nama tattaaffii guddaa tattaafatu. Nama fiigicha guddaa fiigutu qabamee taa'e. Bana baasa. Harka isaa irratti kan hojjette hafuura qulfii qolloftetti ilaatte. Yaa sagalee guddaan. Fudhi keessaan sin jedhe. Borsaa isaa abaartee nama tattaafataa, nama baay'ee fiigu. Taataarii namaa hidhee ka'e hafuurri kun. Yaa keessa. Nama onnee guddaa qabudha mucaan kun. Onneen isaa garuu rukutame galagala. Yaa keessa nama maqaa Yesuus Kiristoos sagalee guddaa fudhi keessa. Takkaa baatanii hin beektan dhagaan jira ee har'a garuu hin baatu. Har'aa kaasee gadi maqaa Yesuus barasaa. Barasaa. Jireenya isaa. Jireenya isaa. Abjuu isaa. Abjuu isaa. Gadhiiseen. Gadhiise. Nan deema. Deema. Gadhiisa moo gadhiistu? Dhiiseera. Sagalee guddaan si'a sadii qaraniyyi baay'ee keessa. Tokko. Isa nama qaraanii. Baay'ee. Galateeffadhaaf warri gammaddaansa. Kottu obboleessoo. Nagaan siif haa ta'u. Eenyu maqaan? Caalaa. Eessaa dhufte? Asuma. Maal hojjetta? Homaa hojii hin qabu, barnoota xumureera. Barnoota xumurteetta? Ee. Waggaa meeqa teesse? Waggaa 3. Waggaa 3. Hixaa kee kaaseera. Jallota harkaa si fuudheera. Galateeffadhaaf warri gammadan maali? Na laali. Na laali. Sanyiin na harkaa iddoo qabaa jedhi. Sanyiin na harkaa iddoo qaba. Dabale ammas. Sanyiin na harkaa iddoo qaba. Maal taate ammoo too dhaabattu gubaa'ee walakkaa? Utuma dhaabachaa jiru waan ta'e bakka akkasumatti otoo waaqeffachaa jiru hafuura waaqeffannaa keessa yeroo galu na kuffise. Achiin booda bakka ollaa qabanii nan dhaabadhee. Amma. Yaa. Otoo hin beekin jechuudha. Akkas taatee beektaa? Ayi, lakki, akkasitti hin beekin. Galateeffadhaa warri gammaddan. Na laal, caala na laali. Maal baratte? ICT'n baradheen naa jalqabaa jechuudha. Eshi. Achiin COC isaa hundumaa xumuree nan qabaani. Aha. Achiin dorgommii iddoo baay'eetti deemnee milkaa'uus hin dandeenye. Dorgommiitti dhiyaattee milkaa'uu hin dandeenye. Yeroo meeqa dhiyaatte, tokko moo lama? Hanga isa barana kanallee yaalaan tureeni amma yeroo 3 yaaleera. Yeroo 3 yaalte. Sadan isaayyuu milkoomne. Sadan isaa milkaa'uu hin dandeenye. Amma garuu ixaa kee kaaseera. Ameen! Nama jalqabaa ta'ii Ameen! Xarafii miti, magaalaa walakkaa si badhaaseera. Ameen! Galateeffadhaa fi warri gammadan illee guddaadha. Ulfina kennaa Waaqa jiraataa Yesuus hidhaaf hin ta'a warreettan. Dhaqi, simiti harka gara Waaqayyootti bal'isee waa'ee kee bu'aa jiru jira, harkichi immoo harka ulfaatarraa kaase. Ameen! Galateeffadhaa fi warri gammadan illee guddaan. Kaasi dhaabol. Kaasi dhaabol. Humna maqaa Yesuusin caraani keessa. Caraani gadi keessa. Isa kana dhannii irratti hojjetamee jiru. Sagalee guddaan kanaan. Caraa sagalee guddaan. Ban afaansaa. Afaan banii si'a 3 qofa iyyi caraanii. Baay'ee sagalee guddaan. Tokko caraan. Caraa sagalee guddaan. Waaqayyo si haa ifatu. Waaqayyo si haa ifatu. Harka isaa ilaala, akka inni godhu, harka isaa ilaala, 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 akka inni godhu ilaala. Ilaala, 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 harka akka inni godhu. Hidda yaasee qollofee walitti. Ha? Fidi as dhaabi, miila isaa dhaabi, qatoodhi fidi. Fidi, kottu gara kottu, dhaabi qatoodhi, qatoodhi dhaabi, bani gasaa ija bani. Ija bani hin gadi. Bani gasaa. Bani ija maqaa Yesuusiin bani gasaa. Na wajjin as har'aa kaasee. Har'aa kaasee. Barasaa. Barasaa hidhi. Jireenya isaa. Jireenya isaa. Hundumaa. Hundumaa. Hundumaa hidhi. Hundumaa. Afaan isinii ta'a. Hundumaa hidhi maqaa Yesuusiin. Hundumaa. Gadhiiseen. Gadhiisee. Nan deema hidhi. Nan deema. Lala akkana godha, afaan sharmaame seera amma sila nagaadha mucaan. Sagalee guddaan si'a 3 iyyi caraanii baay'ee keessa. Caraa sagalee guddaan. Neetwoorkii kee kutar, tokko ol kaasi. Ol kaasi qaraa sagalee guddaan. Tokko. Sadi maal afaan dha'ii. Baay'ee. Maqaa Yesuusiin ittiin deebiin bara baraan galateeffadha hiikamuu ilma namaatti kan gammaddan. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Kan amante carraa kee waan qabe ciniinee gadhiifachiiseera ba Yesuus. Gadhiifachiiseera dhiiga walichaan. Ka'i ol. Kottu gara kun laali. Eenyu maqaan? Gadhiisi, gadhiisi, gadhiisi. Argitan ilaa sila waan hangachaa oole. Dafqaa irraa naman ilaala, ilaala, ilaala. Namni dhagaa fala tokko isin dafqu. Look, look. Mee warra argaa jirtan? Mee warra argaa jirtan? Warra argaa jirtan? Laga laga ishi sabatti ilaala, ilaala, ilaala. Sila garuu ani gubaa'ee keessa yeroo mormu naan falma dhaabatee akka inni dafqee furu natti hima. Mee galateeffadhaaf warri gammadanii kamuu nama kanaadhaaf. Eenyu maqaan obboleessi? Tashooma. Tashooma, maal taate? Eh? Wanta. Eh, eh. Wanti uumamte. Eh, eh? Maal jettaa? Akka nama mulluu nyaatu taata ta'u. Yaa'e keessa. Kana mulluu afaan naqatee hin taane reemmanne. Yaa'e afaan haaraa sun irraa kaasii. Maqaa Yesuusii. Tokko tokko akka isaan maa kana halkan mumuudha. Tokko tokko halkan dhugaadha. Akka isaan maa kana haasa'a. Kan isaa immoo guyyaa sosisa. Yaa'e kadhumaa keessaa ba Yesuus sim. Yaa'e kadhumaa keessa maqaa Yesuusiin. Ulfina argadhu, ilma Waaqayyo si haa galatu. Yaa'e kadhumaa keessaa ba Yesuus sim. Ameen. Na laala akka kee. Galateeffadhaaf warri gammadan afur qulqulluutu dhugaa ba'a. Kai, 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 am nagaadha. Sokkos harka kee. Sochoos, sochoos. Sochoos hin jedhe, sochoos baqa. Na laali, na laali. Na laali. Nagaadha kana booddee. Harka kee walitti buusii galateeffadhu. Jedhi, jedhi. Aha. Maal ta'aa jira? Na aduuda. Si adoolaa jira. Na aduuda. Waatu keessa akkas taatee beekta moo? Lakki. Akkas ture moo sila yeroo dhufte? Eh? Eenyu maqaan kee? Tashooma. Tashooma. Eessaa dhufte? Asuma. Asuma, maal hojjetta? Nan baradha. Meeqa? Gibbiin baradhaa remedial. Eh, eh? Remedialan barachaa jira. Maal jette? Gibbiidhaan remediala barachaa jira. Aha, gibbii asii moo? Eeyyee. Maal fudhachaa jira? Remedial. Okay. Har'a Gooftaan Yesuus si hiikeera. Ameen. Maal ulfina kennaa Waaqa jiraata Yesuusidhaaf. Jalqaba waa waraanamee milkaa'uu didee ammas immoo waraantee qabdeetti. Takkaa kan hin milkoofne milkaa'ee irraa qabii dhiiga olichaan. Milkaa'ee dhiiga qaraanii irraan. Eenyuun akka ta'e hin beeku, ergaa tokko na lafa as qabe harka kee mirgaa. Sindidu miila na toole jedhe si owwaata. Warra sirraan hin jedhash. Sindidu toole jedhe si owwaata miilana. Toole jedhe si owwaata dhiiga olichaan. Ol kaasa harka mirgaa, toole jedhee na owwaata jedhaa yaa. Hin amantaa? Nama tokko biyyuma kana keessaa, nama tokko biyya bakkeedha. Funyoo kee lafa gaarii buuseera. Lafa gaarii buuseera. Lafa gaarii buuseera. Nama lamaaf ta'eera dhiiga qaraanii irraan. Tashooma sochoose marka kee. Amma nagaadha. Eh? Nagaadha. Maal taate yeroo gubaa'ee keessa dhaabattu? Na gubaa. Gubaa'ee keessa yeroo dhaabattu hin jedhe. Keessa kooti na gubaa. Ishee. Waanuma ta'e iyyuu hin beeku. Waan taate iyyuu hin beektu. Kas taatee beektaa? Lakki. Maal taate ree amma? Amma wanta na gubu wayina keessatti dhaga'ame ture. Ishee. Amma garuu irraa bilisa ta'eera. Bilisa taateetta? Eh. Galateeffadha farri gammaddaan. Tashooma Hojii. na laali. Sila dubbachuu dadhabde, afaan kee akka nama dhugee machaa'ee dhugalaa ta'e isa si waraanee sirraa iyyee bayyam. Ameen. Takka sirraa iyyeen beeku mee furrama? Eh. Har'a garuu iyyee sirraa bayeera. Ameen. Kana boodan iyyisiisa malee hin iyyitu. Ameen. Maqaa Yesuusin simadha fuura kana. Galateeffadhaa fi warri gammaddaan. Waaqayyo harka bakka hiikamteetta, milkaa'ii kottu darbi, milkaa'ii maqaa Yesuusiin.